أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التحريم، سورة تحريمتون إسي سورة إيه سورانتون سورة التحريم. سببا نزول إسي خيستي ulamaa'iin kara baatee dubbachaa turte duba. Sanis akkaataa lamatti himu teenya gadii tanan laaltaa jechuudha. Akkaataa lama irraa haasoynaa jechuudha. Qalbiidhaan dhageeffadhu duba. Yaa ayyuhan nabiyyuu, yaa nabiyyii Rabbi, lima tuharrimu ما أحل الله لك، مالف فرتي حرام قوت. لما تحرم مالف فرتي حرام قوتا تكا ما فرتي حراميست. ما أحل الله لك والربين حلال سيف قوت، مالف فرتي حراميست. تبتغي برباد أفجج تكا بربادوف جتش مرضات أزواجك، جاللا جارتي تيتي برباداف جتش والربين سيف حلاليس مالف فرت حراميس تاجين جتش. والله غفور رحيم، ربي سبحانه وتعالى أرارمانا سيف أرارما سيف الرخوتا رحيم ترلي سيف أولاجي ربي سبحانه وتعالى. آياني وان اتقبوتي كاتها لمبوتي نبي ربي عليه الصلاة والسلام قافتكو قبرتي سا وتولي رافي من حفصة خيستي والقرنمتي وجقولي من حفصة خيستي. حفصة انت عمر بن الخطاب سنة قرتي من مخية خيست شرمتي يرتي قبرا وجرب تايتي برلولتب وقاخرة يا حفصة أبون دبردودي يا بولا فنخاي الربود تنديبو فرتين حرامي سوان تنماو نينك خدا أنواليسي جين ميرا أنواليسي جين جيشو إرقى ربي عليه الصلاة والسلام. أما إرقى ربي عليه الصلاة والسلام إراها خطيه كدوما إراها خنان ربي سبحانه وتعالى آيات بوسيه سواخنات ماريا دايسين تلتي ماريا دا ماريا القبطية هذا إبراهيم إرقى ربي عليه الصلاة والسلام دوبا قرتي نفرت حرامي سنا يا نبي ربي مالف والربين حلال سيقوله فرت حرامي سنا جالا لقرتي بيرخيتي بربادة فجتشا أجتشو ربي سبحانه وتعالى قبو سيجدو تاك وان لبدات التقبوته إرقى ربي عليه الصلاة والسلام رواية هيني خيست بخاري خيست رفيرة بيرسا إرنا النايتي لا هو فوده بير إرجما ربي عليه الصلاة والسلام والكنت يسوق سينجان إرجما ربي بير ساخن هم داو غيرنا خبرن دين نجو سجلنو إرنا النايتي تبيربلو ديمو برتها إرجع ربي لا أرجو يان غياسيتي بيجي كمان مرت أنت لتاني تسين إرجما ربي عليه الصلاة والسلام نمني قرتي لا برافون ورافورة ulaagaa tanaawu beekuu dur irra durfamaa jechuudha. Ulaagaa ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam irra naanna'aa jira jechuudha. Sani hoggurra naanna'aa kana hundaa'u beera isaatirraa takka jechuudha deema qopheessitee fi afaan qullaa na biraa gadi hin bahu jettee yeroo hunda deema wayiitti kanniti duba. Deema kana dhugu. Sani jarri waan qabanii Aayishaan faan hin qaban jechuudha. Aayishaan faan hinaaffaa eegalan duba. Hoo nuti qabnuti. Arraan ka dawaa qoruu qabnaaf jedhan bara. Yaa Rabbiin si kaaseetuma jara kana, yoo Rabbi jara kana si kaase mashaqqaa ajaa'ibaa si qabataa bara. Arra dawaa qoruu qabnaaf jette Aishaan. Ummaatul mu'miniin ni dogongoran. Dubartiin haadha mu'mintootaa gurguddoo tanaa dogongoraa dhaggeeffadhu duba. Aishaa faa, Hafsaa faa, intala Umar, intala Abaa Bakri, jara gurguddaa kun duba dogongoruu eegalan duba. Arraan tana hogguunii fi Hafsaan maal jetteen jechuudha. Aishaan nama mala qabu. Aishaan gaa nama muhaddisa, hadiisa dila kana isiin odeessee beeka. Yeroonii fi inni si dhufe, ergaan Rabbi sitti ol seene, mana kee seene, curfut nyaattee numa jaan. Hay, arra shurufkaa bos wayii siraa shurufkaa curfut nyaattee bar numa jaan jettiin jechuudha dhufte. Beera kana gartee hanga tokko Aishaan jaartee lafa jala jaarteeti. Ugguu ol seene ergamaan Rabbi isaan salaam ol seene hunda urfut nyaatte, waan ajooytutti irra dhagama ilma jedhanii. Ergaan Rabbi waan ajooytuun fadhu gaa malaayikaa hojii ta'amti. Akkana edda. Hafsaa bira seene kunoo. Taan bira seene kunoo. Aishaa bira seene kunoo. Aboo lakkii jedhan, deemaan dhuge malee ergamaan Rabbii dhuguma himaa mire. Aboo deemaan dhuge malee jara kee. Waa urfut hin nyaanne jenna, haa akka hoo akkas taatu. Deema saniitu kanniisa saniitu ililli curfut, ililli ajoodha, ajo waan akka malee ajoytu, ililli ajoo nyaate sani gartee itti tufee deema saniitu ajaa'aa jedhaniin. Arraboota hin dhuguu jee deema ofirratti haraameessee ergamaan Rabbi alayhi salaatu salaam. Rabbi namatti kaasee malee bara yoo dubartiin tun yoo Rabbi si kaase waan hamtuudha dubbiin. Mala kanaan gartee tooppiidha. Dhukkee irraa kaasan ergamaa Rabbii gooytaa guddaa kana duba. Ergamaa Rabbii gooytaa kana waan mi'aa itti ergamaan Rabbii akkaan jaalatu, waan akka amanfadhu ergamaan Rabbii alayhi salaatu salaam ofirratti haraameesse. Rabbiin komate egaa. Rabbiin komate. Yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla Allahu laka tabtagii mardaata azwaajika. Rabbiin gabuusee jechuudha. Yaa nabii Rabbii, maaliif irratti haraameessite? Duba gartee jaalala beera keetii barbaaduuf jecha waan Rabbiin si halaaleyse, deemmi halaal siif, maaliif irratti haraameessitaa jechuun gabbuutee jechuudha duba. Akkana gabbuute. Rabbi naganu haa godhu gaa. Laa, dubbiin tana. Dubbiin akkana gabbuute jechuudha. Aayanni kun akkana gabbu'e jechuudha. Qad farada Allahu lakum, duba gara booda Rabbiin araaramaadhaaf siif irra kutaa jeen jechuudha. Qad farada Allahu lakum, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa isinii godhee jira jedhe. Ey shara'a lakum. Ey shara'a Allahu lakum, karaa Rabbiin isiniif godhee jira jedhe. Tahillata eymaanikum, waan irraa kakattan san waan isinii halaaleysu, kakuu teeysan san waan isinii halaaleysu Rabbiin karaa isiniif godhee jiraa jeen. Kaffaarta. Kaffaarta baan waan kakuu teeysan san isiniif halaaleysu. Wallahi hin dhugu jee ergama Rabbi, deema kanatti hin dhiyaadhu jee, wallahi gabrittii tanaas itti hin dhiyaadhu jeen jechuudha. Arra asuma lafaanan fuudhina, asuma na kaaya jeen. Irraa kakattan waan tun isinii sii halaali maaf irratti haraameessaa miti. Rabbiin karaa isinii godhee jira, Rabbiin gabbuuse jechuudha. Amma akka waliigalaa Rabbi dubbachuu jira, isiniif gujoo muumintoota hunda baana. Waan kakuu teessan tana isiniif halaaleysu jechuudha kaffaarta. Wallahu mawlaakum, Rabbiin moohaa amrii keeysaniiti. Rabbiin moohaa amrii keeysaniiti. وهو العليم الحكيم، Rabbiin beekaadha. Waa hundaa'u bakka isin maltu kaaya, akkana quba qabaadhaadhaa jeen jechuudha. Kakuu oguu kakaattan kaffaartaa baasaadhaa jeen jechuudha. Kaffaartaa. Sun maali? Ixaamu 10 masaakin, miskiina 10 nyaachiftaa jechuudha. Oguu waan akkasii karaa kakattee waan san itti deebuu feete. Ergaan Rabbi alayhi salaatu salaam yoo waan takka irraa kakatee waan san irra caaltu agare itti deebi'a kakuu sanitti. Miskiina 10, takkaa'u miskiina 10 uffifta, takkaa'u gabra bilisoomse. Namni kana dhagarree fasiyaamu thalathati ayyaamin, guyyaa 3 soommana duba. Dhumatti eegas booda waan san itti deebisa. Jaartii tee irraa kakatte, wallahi gartee sittiin dhufuu jettee gartee irraa kakatte. Itti dheeyta gaa irraa hafuu wayii jiraare amma akka kakatte san hin taatu. Kakuu san hanga kabaltee jechuudha. Miskiina 10 takkaa uwwiftee, takkaa gabra bilisoomsitee, takkaa guyyaa 3 soommantaa akkanaa jee duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala moha amrii keeysaniiti, akkana quba qabaadhaadhaa jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, Abdallah ibn Abbas kaana yaquulu fi haraam yamin takaffaruhaa, gartee nama gartee waan takka firratti haraameyse keessatti Abdallah ibn Abbas maal jedha? Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun hasana. Hidhannaan gaariin karaa ergamaa Rabbi isinii taatee jirte, gaafa waan takka irraa kakattan kakuu teessan san hiikkadhaadhaa jee duba. Ergaan Rabbi alayhi salaatu salaam kana godhe. Kaffaarta kafala. Kaffaartaa kafalaadha. Ergaan Rabbi kun waan takka irraa kakate waan san irra caaltu agar duba gartee akkasumatti gartee kaffaartaa kafalaa jechuudha duba. Duba akkana beeku qabna kana jechuudha. وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه ويتهاسأوا جدوا نبي ربي قريب بيرسا ويتهاسأوا بيرساتي ويتهاسأوا أين يسيسون حفصة، حفصة ويتهاسأوا رضي الله عنها، ربي سرها جالته. isiin agartee Maariyaa wajji gartee isumaa wayii agartee jechuudha. Qunnamtii godhu agarraan akkamitti jettee lolte jechuudha. Hogguu kana itti haasa'e jechuudha. Haboo asii lafa nan kaasini. Ittiin deebi'uu jeen jechuudha ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Kakachiifte ergamaa Rabbi Hafsaan. Duba gartee ilaa ba'di azwaajii hadiisan haasawa wayitatti haasa'u jee. Falammaa nabbaat bihi, aboon haasa'in naaf isin malee nam tokko hin dhaga'inii jee bira kaayyatee ergamaa Rabbi biraa kute. Dubartiin waa qabachuu hin dandeessu, dhageeffadhu. Hin dubbatin jettee yoo dubartii biraa waa kaayyatte sumaatu if sossobee beeke abbaa kiyya. Geelee jajjabduu ta qabdu faan if kuchiiftee beeka. Sumaa if sossobe. Duba gartee Hafsaa intala Umar ibn Khattaab radiyallahu anhaa isii tanaatu aboo asii lafa nan kaasinii asin na dhiisii jennaan ergamaa Rabbiiti. Achuma gara galtee Aishaa bira dhayxee bar geeleeyyee haa. Yaa subhaanallah. Falammaa nabba'at bihi, waytuma Hafsaan Aishaaf odeessite jechuudha. Falammaa nabba'at bihi, waan ergamaan Rabbii haasaase san, bihiin sun haasaasa ergamaan Rabbii itti haasaase san Aishaan Aishaaf himte jechuudha. Waytuma odeessite, waa zaharahu Allahu alayhi, Rabbiin ni mul'iseef ergamaa Rabbiitiif gartee dubbii tana. Aboo intalti si himte kunooyi akkana jettee, akkana jettee, akkana jettee, akkana jetteen bar Rabbiin is hime gaa. Allaamul ghuyuubiin eessa jira? Ergamaa isaati. Ergamaa isaati. Kana Rabbiin misira kana jalaa baase. Rabbi waan Hafsaa fi Aishaa jala. Kan inni an himin jettu bara akkanattiin fi waan akkana arkee kan akkana himte gaa. Subhaanallah. Aishaaf himte. Waan zahurahu Rabbiin ni mul'ise jechuun nabii isaatiif waan gartee isiin Aishaaf himte tana. Arrafa ba'adahu, garii dubbii sanii yaa Hafsaa kottu jeeni jechuudha. Ergamaan Rabbiitis. Arrafa ba'adahu, garii dubbii sanii beeksiseeti, waan akkanaati Aishaaf dubbatte, waan akkanaa dubbatte, waan akkanaa dubbatte jee garii sii beeksisee, wa'arada an ba'd, garii ammoo irraa garagale, ofirraa dhiiseef. Qalbii cabxi gaa, ni rifatti. Dubartii dhalaal. Arraa harkadheen ijee hundeen hin buqifne laal. Dhiirti gowwaan maal gooti? Gaafa akkasitti waa namarra harkatte, rakkoo wayii namarra harkite, dhala hundeen buqiftii beek. Aboo tanaa wajjin ta'a jee dhukkee irraa kaasa. Laal akkasiin ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Laala arrafa ba'dahu wa aradaan bat. Garii himee fiituma akka gartee ergamaan Rabbii dhagahe, akkaan gartee ergamaan Rabbii dubbii tana beeku beeyseetuma garii irraa dhiisee laal. Falammaa nabbaaha bihi, hogguma dubbii tana gartee himee fi irraa fixe jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam wayituma isiif hime. Qaalat, ni jette Hafsaan. Qaalat, ni jette Hafsaan. Hafsaan asitti bakka tana namni jee man anbaaka haadaa, an Aishaa malee nam tokko hin himne, eenyu dubbii tana si hime jettee jechuudha. Amma gaa silaa waxayyiidhaan dalaguu baate isii fi Aishaa jidduu ruugaa dhukkeen taatee beeka ammas. Isii fi Aishaa jidduu eenyu addaa qaba beeraa raame. Eenyu addaa qaba silaa mee. Dhukkee ol godha jarri gaa waliin dhiisu. Eenyu si himee jetteen Hafsaan amma. Qaala ni jeen nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam nabba'anii al-aliimu al-khabiir naaf hime dubbii tana al-aliim isa beekaa ta'e al-khabiiru akkaan beekaa ta'e hawaa takka illeen dubbiin duraan dhokonne isaatun naa hime jeen jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi gaasu. Isaan naa hime akkana quba qabaadhu jeen jechuu duba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan isaan haasawan akkasitti saaxil baasee jechuu duba. Ammoo ergamaa Rabbiitis gaa hikmumaadhaan akkasitti deemee jechuu duba. Haya. In tatuubaa ila Allah. Yoo deebitan gama Rabbii tawbaa yoo gama Rabbii deebitan in tatuubaa ila Allah yoo tawbaa gama Rabbii deebitan eenyuuf eenyu jennaan Hafsaa fi Aisha warra miinaa kana taphachuu jiru kana gartee laa tooftaa dila kana taphachuu jiru kun isaani deebitan deebihaadha jeen duba. Faqad sagat quluubukuma dhugaa qalbiin teessan lamaan jallattee jirti jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ergamaa Rabbii dogongorsiisuu keessatti sirrii isaa facaasuu keessatti ammallee deebitanii waan inni gartee inni fadhu irra haraameessuu keessatti jallattanii jirtanii jeen duba isin kun ergamaa Rabbiitiif lole Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa in tadhaharaa alayhi yoo ammoo isin irra walii gargaartan irra walii gargaartan akka amma Aishaan guruppii ijaartee akkana irra walii gargaaran kana yoo irra walii gargaartan Hafsaan qaaluma gootee jala deemte gaafa kanatti beeki haati malaa jabduun Aishaan radiyallahu anha Rabbi isaan hundarraa Rabbi haa jaalatu yoo irra wal gargaartan fa inna Allaha Rabbiin huwa mawlaahu moha amrii isaati quba baadha Rabbi cinaa jira. Wa Jibriilu Jibriililleen ee gargaaraa isaati. Wa saalihul mu'miniin gaggaarii warra mu'mintootaatilleen hunoo isaa wajji jira jaalallee ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin ni tumsaaf, Jibriilis ni tumsaaf, gaggaarii mu'mintootaatis ni tumsaniif wal malaa'ikatu malaa'ikaan ba'da dhaalika malaa'ikaan bira eega saniiti jechuudha eega kanaati ba'da nasrillah eega tumsa Rabbiiti tumsa gartee Jibriili tumsa ummata gaggaarii kanaati malaa'ikaan illeen zahiir ni gargaaranii ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo dhiisuu baattan dubbii tana isinii jira quba qabaadhaadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate duba ni dhiiftammoo hin dhiiftanii jechuu jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo tawbaddan tawbadha gama Rabbii keessanii tawbadha. Tawbadha gama Rabbii keessanii jallattanii jirtan jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba kanaa jeen jechuu. Kun kana jechuu duba. Asaa Rabbuhu Rabbiin isaa dhugaadhaa jeen duba Rabbiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhugaadhaa jeen. In xallaqakunna yoo isinii kana hiike. Isinii kana hiike isin gallakise. Rabbiin dhugaadha. Ayyubdilahu isaaf bakka buusuun dhugaadha Rabbiin. Ergamaa Rabbiitiif azwaajan khayran minkunna jaartiilee isinirra caaltu. Rabbiin bakka buusuufiinsaa dhugaadha jeen. Gabrichi kiyyaa wajjiniin jira. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaartii gaarii ta da'waa tanarratti isa gargaartu. Ta diin kanarratti isa gargaartu. Ta isaan kana gartee yoo nufi ibiddi mana keessaa si qabate. Da'waa tana godhuu hin dandeessu warabba. Ibiddi mana keessaa si qabannaan ibidda kana ofirraa dhaamsitamu. Da'waa maal goota? Ergamaa Rabbi yoo nufi jarri kun itti ka'ee mataa uwwise jarri sagan isa nuyi dhukkee irraa kaasan gaa ammoo Rabbiin loleef jechuudha. Rabbiin loleef. Rabbiin loleef yoo nufi jarri kun dila kanaa miti takkittii hin baanaa bara. Takkittummaa'u dhukkee sirraa kaafti abbaa kiyya. Rabbiin naga nama haa godhu malee yaa dhiira naga isin haa godhu dubbii tana qabadhu abbaa kiyya. Yoo nifi gartee isinii ke tasanii isinirra caaltu Rabbiin bakka buusuuf hin dhugaadha. Muslimaatiin ta muslimaa tala muslimaa qaalii Rabbii jala ta butamtu jechuu duba. Mu'minaatiin tan Rabbii isii subhaanahu wa ta'aala dhugoomsituu taate, ta ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhugoomsituu taate jedhe. Qaanitaatiin tan qaalii Rabbii gootu, ay muxiicaatiin lillah subhaanahu wa ta'aala, tan qaalii Rabbii gootu. Taa'ibaatiin ta tawbaa amma ammatti gama Rabbii deebitu. Tawbaa amma ammatti gama Rabbii deebitu. Saa'ihaatiin ta hedduu soommantu ammas. Rabbiin bakka buusuuf hin dhugaa. Saa'ihaat ta hedduu akkaan soommantuu jechuudha. Rabbiin bakka buusuuf hin dhugaadha. Sayyibaatiin, sayyibaa fi sayyiba jechuun tan heerumtee fi tan amma dura heerumtee jirtu jechuudha. Fi wa abkaara, dubrallee, caabidaati jechuun taa'ibaat ta tawbattu, caabidaatiin tan Rabbii akkaan gabbartu, saayihaatiin ta akkaan soommantu, sayyibaatiin duba gartee tan heerumtee baatee jirtu jechuudha. Wa abkaara, dubrallee Rabbiin bakka buusuuf hin dhugaadha jeen duba. Bakka buusuuf hin dhugaadha, adaba godhaadhaa jeen. Aayanni kun waan irra gabbu'e ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa duraan nafaqaadhaaf jecha cinqa. Bar gaafa Rabbi si kaase yoonii fi mana kee keessaa tole waa maallaqa guddatti hin haajamtu. Dubartiin yoo Rabbi sii tolche wooma xiqqootu mana kee kana ga'a abbaa kee. Yoo Rabbi sitti hammeeyse bahaarallee mana sanitti meeysu, manni kee sun dheebootaadha abbaa kee. Dubra keenyallee dubra akkana sifa tanaan wasafamtee Rabbi isin haa godhu. Dubra sifa kanaan wasafame Rabbi isin haa godhu. Sifa tanaan wasafame Rabbi isin haa godhu jechuudha. Nafaqaan ukkanni jedhanii ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam cinqan jechuudha. Masruufa jedhan duba. Masruufa jedhan kana bar gaafa Rabbi si kaase dhukkeedha nama godhaa beeku waan dhufa. Yoo nifin fitnaan jiraatte baharallee itti meeysiin jimana kee kana. Abadan waan ol gahan jiru. Yoo nifi ammoo muwaafaqaan jiraattee nagayni jiraate waan hin jirre ni jiraachifti dubartii, waan waa tolchitu kana beeyti. Mana kana ibsitee sillee ibsitee akka ajaa'ibaa gaa. Maasha Allah, maal isiin yoo Rabbi isinii tolche tana jechuudha. Rabbi isin haa tolchu immoo dubra keenya warra asirra jirtan, warra diin Rabbii barachaa jirtan kana, Rabbiin dubruma akkana akka Rabbiin faarsu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi isin haa godhu jennee du'aa isinii goona duba. Nafaqaa tanaa cinqinaan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam odoo dubbii tanaa yaaddaa deemu farda isaatirraa kufee cinaachi kun solloqe duba. Yaa ibidda kana bar, yaa subhaanallah, yaa subhaanallah. Duba sani baatii takka irraa kakatee duba jarra kanarraa kophaa ta'e jechuudha. Abooni hiike jaaniitii beerasaa hiike ergamaan Rabbi janii Madiinaan tun wali garagalte. Umar ibn Khattaab achirraa fiigaa dhufee guyyaa san guyyaa faraqaa isaatii faraqaan gabbu'anii qaraan dureen uummata biraatii wajjin aboo dhufe qaamu. Yaa ergaa Rabbii, ni hiikte. Mee anuma dhiyeessaa jee ergamaa Rabbi kana firdiitti itti dhiyaatee ni hiikne jeen gaagartee irraa hin kakadhee jeeni baatii takka irraa kakate. Eegara booda Umar ibn Khattaab lolee bar intala isaa faadha sifaan dadhabee miti jeen duba. Bar yooni fi isin hiike asaa rabbuhu in xallaqa kun an yubdilahu azwaajan khayran minhu, waan amma ayata qaraanu kana Umar ibn Khattaab Rabbiin afaan isaatii baase. Akkasumatti Rabbiin jecha kana akkasi buuse jechuudha. Jecha kana akkasuma gabbuuse duba. Akkasi gabbuuse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi itti cabseetu eegana booda jarrinis tolchee turjii man tashaa'u minhun. Eega akkana jettan tafeete yoo feetan taa, yoo feetan deemaa gala ofirra jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Ahzaabitti dhufaa jira. Turjii man tashaa'u minhun aw tu'wi ilay, tafeete fi qabdee hambifattus tafeete gallakkiftus suma bira jeen jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasitti filannaatti fide jechuu jara hundarraa. Na wajji taa'uu feetan moo duba gartee isin gallakkisuu feetan jee filannaatti gaffide ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Hundi isaanii maal jedhan jechuu. Amma gaa dubbiin gama dhugaa oguu deebite dubartiin qaruteen, dubartiin faxinni ni beeyti beek. Dubartii. Gowwaa yoo ta'u baatte gartee tan waan takka murteeffatte eega takka jette huma cabsuma malee sun waa takka hin jirtu. Aaqilli ammoo ni beeyti. Aaqilli ni beeyti. Hogguu dubbiin galtee aboo akkamii isin gal lakkisuu feetan moo akkamii jennaan abadan nikuma ergamaa rabbiitiin taa'uu qabna jenne. Ergaa rabbi alayhi salaatu salaam akkasitti filatanii akkasitti wajjin ta'an jechuudha. Naam. Kana jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra rabbi dhugoomse. Quu anfusakum, tiisa lubbuu teessan tiisa. Wa ahliikum, warra keeysanillee tiisaadhaa je. Lubbuu teessan, lubbuu warra keeysanii naaron ibiddarraa tiisa. Waquuduhaa, ka ibidda sani gubatu, annaasu, ilma namaatii fi walhijaara, dhagaa kan ta'e. Dhagaa ummanni gabbaru jechuudha. Xiqqeessumaaf malee ilma namaatti gubata jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboo sanirraa lubbuu teessanii fi warra keeysan baraaraa je, faamilii teessan. Saniif ilmaan kee kan akkanumatti horteetuma kan kan quban qabu. Odoo Rabbiin siin jedhu akkama walii gallakkiftee kan hin barsiifne dhiiftee deemuun ayata kana jalaa bahuudha duba. Rabbiin maal nun siidhaan? Lubbuu tee, lubbuu warra keeti ibiddarraa tiisa. Ibidda gartee dhagaanii fi ilmi namaa itti gubatu jedhe. Aleehaa, ibidda kanarra duba. Ikhwaani, malaa'ikatun ghilaaz. Malaa'ikaa qalbii jabaattu achirra jira jedhe. Ta naasuus hin qabne. Hogguu ati ibidda kana keessa hin ol deebi'ee jette dhawicha si dhooytu ibidda kana hundee galma gadii si darbitu saraa jira jedhe duba. Rabbi naga nu haa baasu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Wallahi hin dilaawan jee jarri kun waan Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti ajaja keessatti, ajaja Rabbii keessatti abadan hin dilaawan jee duba. Hin dilaawan. Duba ummanni kun jaba duba gartee laa yacsuuna Allah, hin dilaawan jechuun faallaa Rabbii hin deeman ajaja isaa keessatti. Ajaja isaa keessatti faallaa Rabbii numan deemne. ويفعلون ما يؤمرون، waan itti ajajaman numa dalagan jarri kun duba. Duba gartee ibidda kana ofirraa eegaadha fi lubbuu teessanillee baraara, lubbuu ilmaan keessanillee baraaraadha jee duba. Kanarraa duba yaa ikhwaani, ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam waan nuun dhaame: muru sabiyya bisalaat idaa balaqa 7 siniin. Ijoollee teessan leenjisaadhaa jee. Salaatatti keessaa hogguunii fi ama 7 gee salaatatti ammaan ajaja itti dabarsii jedhe. Akkan dhiifne jala deemi ilaali. Amma namni ijoollee hun salaachisu. Ijoollee salaata, ijoollee amma kan namni barsiisaa jiru keessaa baqataan keenya amma kan biyyarraa baqatee jiru kan bakka salaata barsiisuu kan geema barsiisu jira duba. Walciyaadu billah. Yaa Rabbi. Aboo ilmaan keenya ilmaan geemaa Rabbi nurraan godhin du'a ikhwaani. Ijoollee iPad jedhanii harka guuranii salaata ni salaattee quban qaban. Tana ta biyya laayit. Tana ta biyya balleeysite. فإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها. يوني في قلتي أما تقولن irratti illee tumaadhaa ergaa rabbi alayhi salatu wasalam. Yoo ijoollee jalqaban tolchaa dhufuu baate, ha ijoollee namata 10tti barse harkaa baate yoo waa takka siin dhageessu. Yoo ijoollee tan dureen jaalachiise, salaata dirqiin hin godhin, jaalachiise, jaafuma xiqqaa kana jaalachiise, salaata ha inni salaanna jee jaalachiise, ni beeyta akka gartee waan biraatu jaalachiisu ni beeyta. Duba osoo beeytu ittiin laafinii ijoollee ta'e duba ikhwaani, ittiin laafina, ittiin laafina. Ibiddi gartee ibidda hamaadha duba. Duba gartee ummanni kun: والذي نفسي بيده لصخرة من صخر جهنم أعظم من جبال الدنيا كلها. والله dhagaa xiqqeesha ibidda jahannam keessa jiruutu irra guddaadha jedhan ergaa rabbi alayhi salaatu wasalaam gaara addunyaa kanarra jiru. Kana jedhan duba. Saniif duba gartee kana sodaadhaadha ibidda kana. Ibidda kana sodaadha. Duba gartee duba rabbi naga nu haa baasu ikhwaani, ibidda kanarraa nuuf horortee teenyallee naga rabbi nu haa baasu. Hedduu jabaachuu qabna jechuudha. Waquuduha annaas wal hijaara, ka ittiin gubatu. Ilmi namaatii fi dhagaan kan itti gubatu jee duba ibiddi sun. Alayha malaa'ikatun ghilaadun, malaa'ikaa gartee jajjabduu irra jira. Malaa'ikaan kun warra akkamiiti jennaan, warra gartee isaan kun tarkiibuun fi gaayati shiddati wal kasaafati wal manzari, warra gurii fi ilaaltu laalichi isaanii si sodaachisu, arguu hin dandeenye bar warra kanaati je, warra humna qabu je. Subhaanallah, warra kana je abadan, warra humna akkanaa qabu, warra gartee gosi agarteewu dhukkee taatu kanaatu irra jiraa jee duba. Du'a saniifuu obboleeyyan keenya Rabbi nagaa nu haa godhu, kanarraa if eegaadha jee duba. Yaa ayyuha alladhiina kafaruu laa ta'tadiru al-yawm, yaa warra kaafira arraan tan uzriin himatinaadha jaamaan jee duba. Arraan tan uzriin himatinaa. Yaa woo maarree taane gaafa kaanis biizii ta'e hin himatinaa uzrii. Al-yawma, arraan tan, innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun, waanni isin galata galfamtan wooma hojjattan galata galfamtan malee waanni takkalleen hin jirtu abadan. Uzrii takkalleen uzrii himattanii waan isin nagaa isin baasan jiru, uzrii takkalleen himatinaadha isaan hin jaafa jedhu. Yaa warra kaafira, uzriin himatin arraan tana, innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun, isin galata galfamtanii jedhuba, wama hojjattan qofa galata galfamtanii, arraan tana uzriin himatinaadha, uzriin himattanillee naga isin hin baaftu jechuu jiran, isinirraan qeebalamu kana jechuu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin nuuf yaalii teenyallee ibidda kanarraa Rabbi naga nu haa baasu. Warra gartee Rabbiin naga baasedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa godhu. Jazakum Allahu khayra jedhaa nagaa.